kunoo anumti kun ija koo kanaan gaafan of ilaalu nama dadhabaa, nama gatii hin qabne, nama homaattu hin galle, nama waa hin baafne fakkaadheen ofitti mul'adhe. Ija Waaqayyoon gaafan of ilaalu garuu ani nama jaallatamaa, nama gati qabeessa, nama surraa qabeessa, nama gatiin isaa kaffalameefidha. Maaliree ergaan siif qaba? Atis ija keen of ilaaluu dhiisi. Haala keen of madaaluu dhiisi. Dandeettii kee keessaa ba'i. Dandeettii Waaqayyoo irratti hirkadhu. Gaafa sana dadhabina kee dhiistee cimaa isa ta'e humna Waaqayyoo keessatti of agarta. Dukkanni arra si marse kuni yeroo dhiyoo booddee ifa dinqisiisaan bakka siif bu'a. Baga gammadde. Ergaa kana hiriyoota keedhaaf sheer godhiifi. Eebbifamaa isinan jaalladha.